Foon harree. Foon harree sirrirra yoo kaayan daaratti gangalataa namni hudduu harree koobe dhuufuuf dhiitoo malee maal argataa waa xiqqoon jechuu fedhe waa'ee mootummaa kana maraataa gali jennaan gundoon migiratti kal olloonitti galte gali jennaan atis eessumman keetti galte harkaan si guddifnee diina nutti taate nutu si nyaachisee nutu si guddisee nutu si barsiisee nutu si mul'isee nu keessa guddattee harka haadha Oromoo irraa nyaattee nutti madaqtee guddattee ilmaan keenya nutti fakkaattee ilmoon bofaa bofuma nama idduu hin dhiiftu summiidhaan gara dhumaa sabni Oromoo kun sabni gara laafan kun yeroo isin diinaf ergamtan yoom isin jibbanii ilmaanuma keenya jedhanii isiniin dhaadatanii qabsoon qeerroo inni dhagaaf muka raasee inni gooftaa keessa waggaa 27 ari'ee biyyaa baasee sabni ashkarummaa jalaa bilisa isin baasee qeerroo dhaabar kan lafee itti cabee dhiiga itti lolaasee mirga ufii kabachiisuuf lubbuu ufii hobbaasee qabsoo qeerrottu 4 kiiloo isin seensisee doonii dhiiga qeerrotiin deemtutu noobeelii si badhaasee meenaa fi miyaa abiyyi sabnummaan kun maal sitti balleesse Afrikaadhiisi addunyaan nagaan argatu erguu abboota jagnaa hin nyaannu si nyaanne innee galaa baanne gadhee nutu si boonse wareegamee dhumee achi si geesse sabnummaan kun maal sitti balleesse wareegamee dhumee achi si geesse sabnummaan kun maal sitti balleesse hayyoota utubaa qabsoo hidhaatti guurtee qeerroo kumaatama rasaasa rashantee qee Oromoo tan taaziyaa fi mana hidhaa tan warra keetii ammoo tan dhiichisaa fi mana cidhaa erga gootee Oromoon si abaartee Ameerikaan si idduuf akka bofaa si maramtee ati jaamada eessan uf dura agartaa hayyoota qaallittii keettee harrootan uf marsitaa baaburri hadiida gadhiise ofiin qilee siin bu'a harki dhugaagane harka shiraatiin du'a abbaan irree inuma jiga hangam yoo bubbulellee abbaa irree milkaa'e hin garre kan salphinaan du'e malee biyya diigde yaa abiyyi diigama rabbummaan si haa godhu dhabama walaloo gabaaban koo itti fufa leellisaa Oromiyaatiin jedhama bor walaloo biraa qabaadhe dhufa nagaan naa tura Gade lubbuun jirtu miliyoona caalu